Achi ittiin deemina. Please, barsiisin achi ittiin deemina. Wanjala deema akkam. Amma nuu ta'a isinillee amma. Ayyee ayyee. Hedduu galatoomaa, bakka nu qabadhaa. Jawaar kan qabu. Kanuma kenniif naa laata. Hayyee, hundumti keessan hedduu hedduu galatoomaa. Bulloon Jawaar qofa miti, bulloo baay'eetu garmaamaa jira. Anillee bulloo sana keessaa tokkodha. Maaliif hundumti keenya yaadaan hidhaa turre wal dhaggeeffanna al tokko. Al tokko walaa dhaggeeffannu. Wal dhaggeeffannaa, hundi keenya iyyuu gammachuu guddaa qabnaa. Jawaar Mohaammed, hayyuun Oromoo, qabsaan namni Oromoodhaaf aarsaa guddaa kaffalee mana hidhaa keessatti dararaa hedduu argaa ture, har'a immoo yeroo jalqabaatiif erga hidhaatii bahee booddee hawaasaa wajjin akkasitti wal argine. Anis amma Jawaariin arguu kootti baay'ee gammadeera. Anaa dhufu, hundi keessaniyyuu anaa dhufu isiniin jenna. Amma kanatti fufee eebba maanguddootiin sagantaa keenya saaqnaa. Jaarsolii keessaati obbo Tashoomaan, akkasumas immoo waldaa amantaa kiristaanaa bakka bu'anii obbo Yoonaas itti dabalee, akkasumas immoo waldaa warra waldaa musliimaa irraa immoo Sheek Areedoon asitti nu dhiyaattanii keessummaa keenya kabajaan eebbaan nu jalqabdu, asitti nu argamaa, ulfaadha. Sheikh Abdul Nur jedhi naa waame. Abbootii amantii Islaamaa keessaa Sheikh Abdul Nur. Okay, maashiin kun dalagaa? Abbootii amantii keessaa, okay. Okay, abbootii amantii keessaa Sheikh Abdul Nur. Sheekh Abdul Nur yoo as jiraatan asitti nu argamaa. Yaa, baay'ee namatti tola. Hedduu nama marartummaa akka isin ilaallu. Oromoo, baga gammanne. Baga gammanne. Baay'ee namatti toltu. Dura waanan jechuu qabuun ture na of galchaa. Na of galchaa. Ammallee na of galchaa. Yaa baay'ee nama marartu humna akkasii wal taanee keessummaa keenya simannu baga boo'ichaa fi iyya boodaa kanatti cabbii keessa turree boo'aa turreerra warri keessattuu ala bultan bohaarsituu fa'i warri hoogganamu guddaan hubachuudha. Warri dhiiraas baga gammadan isiniin jedha. Baga gammadan. Jawaar keenya hedduun gammadaa sirbi xiyyaa irratti deebineeti. Akkuma hayyuun tokko siin jedhe namni yoo callises fuuldura dhaabbatanii dubbachuun yoo dubbates fuuldura dhaabbachuun dubbachuun nama dhiba kan jedhe baga walitti dhufnee hayyuu Muusaan akkas jedhe nama lammaffaarii obsiin ture. Rabbiin galanni haa ga'u. Waaqaaf galanni haa ga'u. Hundumti keessa waa keessan galateeffadhaa. Waaqa galanni haa ga'u. Rakkoo keessatti wanti hundumtuu hidhamnee turre. Ani rabbi kun kan argu halkan guyyaan midhaan soomaa ture. Yeroo lama ka'ee mobilii kiyya argaa ture. Obbo Baqqalees Jawaaris hin dhabna moo hin dhabnu jennee baay'ee gaddaa turre. Waaqni gadda sana keessaa nu baasee tarraqii fagaa nu argisiisee waaqaaf galannaa ga'u. Waaqaaf galannaa ga'u. Waaqa kan waa hunda uume abbaan addunyaa isaa waaqaaf galanni haa ta'u. Kan ifas dukkanas uume isaa kan bishaanis ibiddas qilleensa kana otoo waa ittiin kaffallu argaa qilleensa kana nyaataa jiraanna waaqaaf galanni haa ta'u. Rabbiif galanni haa ta'u. Gara fuulduraallee waaqni Oromoo haa bilisoomsu. Waaqni sammuu keenya haa bilisoomsu. Waaqni bilisummaa nuuf haa kennu. Hayyuun namni ija qabu qaroon nu jalaa jaamsanii hundumaa mana hidhaatti galchanii isa kaan hin ajjeesanii acee keenya isin hundumtuu jaalattan ajjeesanii Jawaar sababa isaatiin hidhanii rabbi isas namsiisaa amaaru Hacaaluun har'as hin jira. Jawaaris baga bahee nutti dabalame baga argine baga gammaddanii Oromoollee otoo hin argin ilma isaa abbaa kiyya naa hiikaa jedhee kan inni hiriira bahee mucaan duudaan sun iyyaa bahee otoo isa bira hin dhaqin nutti dhufee waaqni kabajaa kennuuf waaqni ulfinaa kennuuf Jawaar jaalatamaadha. Rabbi jaala kana sirraa fudhati. Ammallee gara fuulduraatti akkasumatti jaalatan. Karaan ati deemtu siif haa milkaa'u. Namni gufuu adda addaa karaarra dhaabaa jira. Gufuun sunumaas hin tuqini. Of kan karaan nagaa nagaadha. Karaan nagaa namni deemu nagaadhaan deema nagaadha barbaade waallee adda baafatanii argachuun gaariidha. Isa kaanis harka tokkoon eeboo harka tokkoon marga jedhanii inni eeboo qabatee deemus inni marga qabatee deemus lachanuu yoo didde kana jiraadha. Kanaafuu karaan margaa sirra hojjetamu waaqni karaa deemte siif haa qulqulleessu. Karaan keessan haa qullaa'u. Waaqni nagaa nuuf haa fidu. Uummanni keenya du'aa jira. Sa'a kanatti boo'aa jira. Du'aa jira uummanni keenya. Uummanni keenya gaddaa jira. Lubbuun keenya lapheen keenya yeroo hunda gaddaa jirti. Firri keenya du'aa jira. Kanaafuu Rabbi Oromoo bilisa baasu. Qabeenya keenyaaf duuna kan namaa hin barbaanne kanaaf uummanni keenya Rabbi bilisa isaa godhu. Waaqni bilisa nu haa godhu. Waaqni nu haa bilisoomsu. Galatooma. Tole maqaa waaqaatiin jalqabna. Waaqa kadhannee maqaa isaa waamannee hoo jalqabnee milkaa'ummaa nuu kenna. Walgahii keenyaafis milkaa'uun kaayyoo keenya walootti qabnu akka sabaattis milkaa'uuf gargaarsi waaqaa yoo nu waliin ta'e malee hin ta'u. Kanaafi maqaa waaqaa waamannaa. Kanan as jiru akka waldaa kiristaanaa keessaa dhufeeni garuu bakka bu'ee miti akkuma nama tokkoottan hirmaadhe. Kanaafi eebba godhi yookaas kadhata godhi jennaan natti toleera. Tole jedhee garuu duraan durseetuun kadhatatti hin seenin obboleessa keenya Jawaariin guddaa gammannaa waaqa galatuu ija keenyaan si arguu keenya garaan keenya baay'ee sassataa yaadda'aa sodaataa ture. Amma garuu baga nagaadhaan baatee nu gidduutti argamte waaqa galataa ga'u jennaa gammachuun koo guddaadha kan saba kanaas akkuma kana waaqa kana galateeffannaan kadhanne. Galanni siif haa ta'u yaa Waaqayyoo yaa gooftaa hunduma keenya nagaatti nu eddee akka kanatti akka walitti qabamnu waan nu gooteef galanni siif haa ta'u. Sababa nu laattee sababa gaarii sababa nu yaa Waaqayyo itti sassataa turre sodaataa turre obboleessa keenya kana nagaan nu baaftee saba isaatti akka inni makamu saba isaa waliin akka inni dubbatu hojii isaa akka inni hojjetu waan gooteef yaa Waaqi si galateeffanna guddaa si galateeffanna galanni siif haa ta'u. Waaqni gaariin waaqni waan gaarii gootu waaqni nama gargaartu si'i gargaarsa keetiin yaa Waaqayyo obboleessi keenya kun dhufee nutti dabalame gargaarsa keetiin wal geenye ammas immoo kottu yaa Waaqayyo walga'ii keenya nu milkeessi Waaqayyo nu eebbisi tokkummaa nuuf kenni yaa Waaqayyo yaada walii kabajuu dhaggeeffachuu yaa Waaqayyo waliin hojjechuu yaa Waaqayyo ati nuuf kenni Waaqa keenyaa saba keenyas ati milkeessi ati gargaari tokkummaa saba keenyaaf kenni yaa Waaqayyo sabni kun waliin ta'ee yaa Waaqayyo bilisummaa isaa bira akka inni ga'uuf ati saba kana gargaari nagaa kee nuuf kenni walga'ii kanas ati hamma dhumaatti nu wajjin ta'ee nu milkeessi walga'ii obboleessi keenya deemu karaa inni deemutti ammas kana booda ati isa eegii hojii isaa milkeessi wanti inni hojjetu ija godhatee innis sabni isaa akka itti gammaduuf yaa Waaqayyo ati gargaari maqaa Yesuusiin ameen. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleessa keenya Jawaar Bakar Abaasee waa Islaam jechuun ummati muslimaa ka kiristaanaa ka waaqeffataa bakka jiran maratti Rabbi afaan tokko godhee ummata waliin jiraatu nagaa wajjin jiraatu Rabbi yaada muraasa keenya galmaan nu haa gahu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanatti fufe. Kanatti Kanatti fufee armoolii siiqqee sirna mijuu qabu ammatti fufuu dandeessu. Deebisee sagalee. Sagalee barbaanne. Tolee, kanatti fufee dura ta'an hawaasaa Firaa'ol Muktaar keessummoota keenyaa simachuudhaaf haasaa gabaabduu godhaa. Firaa'ol, yeroo waltajjii. Akkam jirtu? Baga nagaan dhuftanii. Amma nagaama. Hundi keessaniyyuu hedduu galatooma, keessummaa keenya nu simachuudhaaf yeroo gabaabaa keessatti akkasitti nu dhufuu keessanii fi haala beeksisaa fi waan adda addaa san irratti illee nu hubattu jenneen abdanna. Garuu wanti guddichi isa nagaadhaan asitti nu waliin argamuu isaati. Saniifuu hedduu galatoomi jennaani. Isinillee akkuma beekamu gaafa jalqaba irraa ka'eetiniin miseensi kenna qabxiiwwan tokko tokko kaasuu barbaada. Akka obbo Anwaar fa'a yoo yaadattan ta'e, gaafa isaan mana hidhaa seenanii haga hawaasni keenya ka'u eeguu dhabanii adda isaanii alaabaa fudhataniitiin gadi bahan. Akkasitti nullee haamilee nuti ta'anii isaan waliin gadi baane. Hawaasni keenya yeroo hunda uummata isaatiif quuqama, ammallee sanumatti jira, gara fuulduratti illee sanumatti jira jechuu fi baga nagaan nutti dhufte, hedduu galatoomi, nuuf simachuu keetiif galatoomi. Tole, galatoomi Firaa'ol. Kanatti fufee obbo Buttaan as ba'anii keessummoota keenya waltajjiitti nu afeeru. Obbo Buttaan, gara waltajjiitti naa simadha. Tole, utuu obbo Buttaan carraa kennini, namooti warra dhadhaabbachaa jirtan bakka qabadhaa taa'aa. Wal jalaa siqaati, iddoo waliin ga'a. Galatooma. Shan. Shan. Akkam ooltan? Haluu dhaga'ama. Yaa, duraan dursee anis irra deebi'ee obboleessi keenya qabsaa haqa namaa ka ture hin dhagamaami? Hin dhagama. Duraan dursee irra deebi'ee bu'aa bayii akka biyyaatti, akka sabaatti nu mudatee keessatti qaamaan hirmaattee ilmaan Oromoo rakkoo Oromoo furuuf uf kennan wajjiin biyyatti rakkoo biyyatti mudate dhandhamtee, yeroo hawaasni biyya alaa kun rabbi umrii si kaa jedhee hin yaannetti hireen guyyaan kee waan hin dhuminiif rakkoo keessaa baatee deebitee hawaasa si jaalatuu fi ergaa qabdu, eebjuu qabdu hawaasa keetii qooduuf deebitee mul'achuu keetiif irra deebi'ee galanni ka uumaa, galanni ka rabbii jedha. Baga deebitee ummata wal argite siin jedha. Kanatti aansee xiqqoo wama xiqqoo jedha. Waan agartee hojiin kiyyallee nama afeeru malee waa haasa'uufi miti. Haalli amma keessa jirru walxaxaa, garii walxaxaadha, garii murteessaadha. Nuti akka hawaasaatti, hawaasni kun hawaasa bal'aa, fedhiin uummata kanaa waan beekamaa. Duraan dursee irra dhiifama naa godhaati, bakka adda addaatti godhamaa ture. Namni as jirru kun yeroo tokko ol kaanee gootota keenya ka duriitiif ka ammaa haa yaadannu. Yaadannoo isaaniitiif xiqqoo ol keessoo dhiifama naa godhaati, yaadannoo daqiiqaa 3, daqiiqaa 1 gootota keenyaaf haa goonu. Ulfaadhaa wayyamaa. Akkuma dura jedhee obboleessi keenya nu keessatti argamee yaada isaa, yaada biyya isaatiif qabu, yaada ummata isaatiif qabu, yaada dhala namaatiif qabu nu qooduu isaatiif hiree qabna. Odoo gaafsan gaafa Haacaaluu dhabne tarabbii ta'uu baattee innillee nu keessaa dhabame hadha kana hin qabnu. Kanaaf irra deebinee galata galfachaa. Garuu yeroo ammaan kana nuti uummanni ala kana jirru gaafa isaan hidhatti guuraman, gaafa isaan qabsoo ofii itti hirmaatanii qeerroon dhiigaan fidde san biyyatti hojiitti hiikuuf biyya galan balballi cufamee ala kana dukkanoofne gaafa Haacaaluun du'e asitti garuu qabsaawaan hin kufaa, qabsoon itti fufaa. Uummanni keenya rabbi badhisee nu uume. Weellisooftoonni keenya waan baay'ee jedhaniiran abdii qabna dhallee. Jawaariin ka dinqisiifadhuun akka nama tokkootti waan tartii seenaa keessa dabree fi rakkoo Oromoo laakka'uu bira dabree waan itti amanu qulqulleessee as fidu jira. Kanaan irra deebi'ee maqaa hawaasa Oromoo Oslootiif biyya kanaatiin jabaadhu, waan itti amante akkasitti uummata keetiif ibsi, qabsu waan fedhii Oromoo waan dandeettuun guutuuf qulqullinaan itti fufii ulfaa jabaadhu siin jechuu barbaada. Kana yoo jedhu kana yoo jedhu kana yoo jedhu gaafiin keenna biyya keenya irratti biyya ambaa dandee biyya ambaa nu warreeniti. Dachii keenya irratti seenaa baay'ee barreeffamee qoratameera. Maali garuu rakkoon keenya humna. Jawaar odoo humna qabaatee waan dhugaa dubbateef waggaa 50 durallee hayyoonni Oromoo dhugaa dubbatan dhugaan biyya sanitti hin argamne. Humna waan hin qabneef waan dubbatan satu hojiitti hiikuu hin dandeenye. Hadhallee shakkiin nuti qabnu akka uummataatti akka uummata bal'aatti waan yaaddu kanayyuu fiixaan baasuuf gufuu nu dura dhaabattu waan ofirraa kanama eegu rabbumaa akkuma jettu garuu tanamoomaatiin qophii barbaachisaa. Nuti hawaasa kana bakka bu'ee itti gaafatamu kana fudhee yeroo dubbadhu ijoollee teenna gaafa balballi cufamee biyya keenya irratti ukkaamamne ala kanaa sagalee nuu taate haga dhumaatti akka waliin jirru akka nuu beektu nuti qabsoo karaa nagaa hin jibbine. Oromoon qabsoo karaa nagaa hin jaalanne, sheexanaa miti, biyya balleessuuf miti kan uumamne. Garuu balballi cufamnaan hireen jiru mirga haqaa qabna falmachuuf. Uummanni haga naga'u uummanni guddaa waan fedhe ta'uu danda'u humna wal buufnee ija nu argatan. Kana yoo jedhu ammoo keessa keenya qulqulleessuun barbaachisa. Amma bakka lamatti Jawaariin maaliif walabummaa Oromiyaatiif haasa'uu didda jedhee akka duriin komadhu. Qulqulleenni barbaachisa, waan danda'u nutti himu jira. Garuu ilmaan Oromoo haasawaan karaa dhabanii itti cufamee ala jiran ka gaafa dukkanaa sagalee nuu ta'anii faana buune akka irra duun hawaasni keenya badhaan beekuu qaba, firri keenya beekuu qaba, diinni keenyas beekuu qaba. Kana jaalanneetii miti, akka jaanjummaa miti, burjaaja'uu miti kun. Akka obboleeyyan kee tokko anaanuu jechuu danda'an. Afaan lama dubban, afaan lamaa miti, siyaasaa hojjechuu jirra, taphaa miti. Kun siyaasa malee nama du'ee boonnee qabsoo keessatti boo'u nama keenya seeraan sattaruu geegeessuun nurraa eeggama malee, seenaa isaa barreessuun nurraa eeggama malee, seenaa namni irra du'e san hojjechuun nurraa eeggama malee boo'ichaaf hocaan keessaa ba'uu hin dandeenyu. Rabbi si haa milkeessu. Waltajjiin itti aanu keetii gara hawaasa keetii koottuu waan rabbi sitti agarsiise sagalee keetiin dhageessi jedhee si afeera. Ulfaadhu. Mic was a bit one of the mics, yeah? Kan what dubbadhu? Isa nuuf fidi. Tatama seene. Enggak, wani dalam sih. Aku kamu. Harkaan nyaachaa guddanne waan itti qoodee haasa'e. Nagaa qabdani. Si Awurooppaan tun Minnesota irraa nama haasaa jirti moo akkamatti akkana dummataa deema namni? Oslo namaa gadi dummaatu argee hin beeku. Jarmanitti illee namni dacha dabalee heddummaatee argaa jirru. Warri Minnesota nama nurraa qooddattan jedhanii akkasinitti hin duulle qofa. Gaafa dhaqu immoo yoo waa hir'atan natti ka'anii kanaafuu ammumarraan himachuu barbaada. Baga wal hortanii baga baay'attanii ammallee nu bal'adhaa. Iskaandeebiyaan tun nama lakkoofsisii xiqqaa. Sirriitti dabalaatii ijoollee Oromoo Noorwee taate hedduu akka nu gootan abdiin qaba. Baga wal agarree. Waa hedduu keessa dabarre. Waan keessa dabarre kanaan hedduu isaa tuquun fedhu. Hedduu keessa dabarre garuu galatooma. Rabbiifis galanni haa ga'u. Isiniifis galanni haa ga'u. Mana hidhaa cabsitanii nu hin baafne. Seera jallate diriirsitanii nu hin baafne. Kana nullee isinirraa dheeyne. Mana hidhaa cabsitanii akka nu baaftan isin dhiisaatii qeerroof qarree Oromiyaa irraa dheeyne nu. Seera jallates akka diriirsitanii nu baaftan hin meeyne. Osoo seera jallate diriirsuu taate abbootiin alangaatii fi abbootiin murtii dhimma keenya ilaalanuu yeroo guyyaa 2 3 nu bulchan turan. Wanni nurraa isin eeyne isin dachaan nu gootan hamilee keenya eeguudha. Haa toltu, haa baddu, haa guddattu, haa xiqqaattu sabni kun miidhamee jira. Sabni kun hangafoonni keenya, abboonni keenya, akaakawoonni keenya warri nu dura qabsaa'e dhugaa qaba. Xurreen irra deemaa turan xurree dhugaati. Nulleen xurree tanarra deemnee saba kana bakkaan takka gahuu qabna jenneet walumaan carraa'ineet achirratti kan wareegamu nu biraa wareegame warri hidhamu ni hidhamne. Kanaaf hamileen isin nu eeydanii kaayyoo sana irratti cichuu keessan, kan wareegame irraanfatuu dhabuu keessan, kan hidhame irraanfatuu dhabuu keessan, cabbii biyya kanaa keessatti baatanii hiriira hoggaa baatan mootummaan biyya sanii ni dhageessi osoo hin ta'in yookiin immoo faranjiin dhageessee nu baaftii fi osoo hin ta'in maatiin keenya jaallan keenya nu duubatti hafan hamileen isaanii akka cimu gochuu irratti hojiin hawaasa biyya alaa hawaasa diyaasporaa keessattuu akka Noorweey kuni shoora guddaa taphate. Poolisiin nu jaalatte jetti. Rakkatee nu hiite malee. Hiriira keessan kana filaashitti gooteet kophee keessan dhohifitee nuuf hiddi turte jechuudha. Thank you. Hedduu galatooma. Hedduu isin hin boonna. Galatooma. Biyyi tunis biyya galataati. Biyyi Noorwee biyya galataati. Isin warra as jiru dhiisaati. Uummata keenya Minisootaatu mishinii Swiidinii fi Noorweeyitu achi geessee qubachiise beeka. Biyyoota Awurooppaa keessaa warri dura Oromoof dirmate, Oromoo rakkate, biyya isaa irraa ari'amee Somaaliyaa keessatti hoggaa Somaaliyaan kuftu rakkate warri dafee dhaqqabee fi qubachiisee guddisee aadaaf seenaa isaa kabajee afaan fi barsiisee afaan isaa kabajee fi nu bira dhaabate keessa biyyi tun biyya galataati. Dhugaa biyya isaanii waan hin jiru osoo hin ta'in biyya galataati. Biyya kana galateeffachuudhaaf dhufne, dhokannee dhufne malee dheengaddas turre. Asirraa Osloo deemne, Siwiidin deemne. Kana warra mootummaa isaaniittis galata galfanne dhiyeessinee jirra. Isin warra as jiru qubachiisuu qofa osoo hin ta'in, biyya keenya keessatti shiraaf sharrii deemu, miidhaa uummata keenya irratti deemu dura dhaabbachuu irratti, Security Council irratti, bakka adda addaa irratti, kallattiinis kallattii maleenis haqaaf dhugaa biyya keenya, uummata keenyaa bira dhaabatan waan ta'aniif uummata galataatii. Gara fuulduraatis biyya kana keessatti cimtanii, tokkummaa keessan cimtanii, hawaasa keessan cimsitanii, isinitti ufitti isin fudhachuu isaaniitiif akka isiniin boonan gochuu qabdan jechuudha. Dhugaa biyya gaarii jirtan. Baqataa gaarii ta'aaf, ilmaan keessan lammii gaarii godhaaf. Hedduu isiniin boonan isaanis, dhugaan isiniin ja'a. Isaanii isiniin boonu hoggaan dhaga'an illee nan boone. Kanaaf isinilleen Noorweey illee galatoomaa, Oromoon Noorweey galatoomaa jechuun barbaada. Har'a haasaa caalaa marii goona. Waan hin sodaanneef. Muktaar Muktaar Usmaan gaaf tokko biyya dhufeeti. Yeroo viidiyoo tokko gaafiin wat godhee bakka dhaqan dhoorginaan, gurbaan na bira dhaabatu maqaan dha'u fuuraa turraachitu eegale. Ka asitti lafa teetitti, bakka atitti aangoo qabdutti hagana si gaafate, osoo Osloo dhayite dhaabata si fincaansisan jeen. Kanaafu Osloo irraa sodaa qabna jechuufi. Magaalaan akka Osloo fi Torontoo magaalaa qabsoonni gameeyyiin gurguddaan keessa jiran. Ka qabsoo tana bakka isiin irraa kaate wajjiin ka'anii, bakka isiin kuftetti kufanii, osoo lafatti nafin ka'anii, cabanis okkolaa warra qabsoo tana asiin ga'e waan taataniifi, waan qabsoo waan keessa dabarree fi waan hedduu isinitti himuun namatti ulfaata. Hawaasa irraa hubatan malee hawaasa hubachiisuu barbaachisu miti. Hawaasa irraa baratan malee hawaasa barsiifnu miti. Kanaaf Oslo hoggaan dhufu sirriitti itti qophaa'e. Hoggaan immoo makiinaa keessa ka'ee gaaddisaan faan na fidan immoo na harkaa facaate hedduun si. Kanaaf isinirraa barachuun barbaada. Dura bu'aan keessan duruu na eegale. Yeroo dheeraa ol beekna, nama amma rifeensa qaba gaafa isa beeku. Dhukkeen irraa kaasaa dura gaafa dabara Paltalk irraa kaasee jechuudha. Kanaaf duruu na eegale. Kanaaf marii bal'aa goona. Eegani hidhaa bahee callisee interview kennee as haasaan guddaan godhamaa jira. Saba keenya gidduutti mariin guddaan godhamaa jira, debate guddaan godhamaa jira. Kun xiqqoo waan sirrifachiise natti fakkaata. No, hirrifatina. We are a deliberative society. Kun uummata mariiti. Oromoon yaada dhiyeessee, odaa jala taa'ee, yaada san irratti dhukkee walirraa kaasee, waliin mari'atee, hanga walii ga'utti, hanga walii galutti jalaan ga'u. Kanaaf marii ammaa kana by design itti yaadeetiin eegalchiise kan akka beektaniif. Waa lama irratti marii kan kaafu. Tokkoffaa, biyya keenya keessatti nagayaaf barbaachisaa. Humnoonni wal lolaa jiran mootummaa irraa kaasee lolaan biyyi ijaaramu waan hin jirreef, kaleessas dongora jechaa ni turre, har'a dongora ta'uu isaanuu gubatanii waan arganiif gara nagayaatti haa dhufan kaja'u kaafnee jirra. Kun marii guddaa kaasee jira. I am glad, kaasuu isaatti immoo ittiin gammada. Itti yaadeetini maaliifi wantoota hedduu cal'isaniituma yoo ka deeman taate hin ta'u. Meeritiin isaa sirriitti ilaalamuu qaba jechuudha. Warri mootummaas ilaaluu qaba. Qabsaa'onni keenyas ilaaluu qaban akka hawaasaatti. Dhumaatiin Oromiyaa keessatti deemaa jiru, wal fixiinsi deemaa jiru waan nu dhukkubsu alatti caalatti fuuldurri dhufaa jiru baay'ee waan na sodaachisuuf, dhimmoota kana dhodhoo isaan maaliin fayyiftu akka jamanitti dhodhoo isaadhaan bira dabruu osoo hin taane, rakkoo Oromiyaa keessa jiru ifatti baafnee irratti mari'achuun uummata kanaaf barbaachisaadha jedhee waan hin amaneef, marii kana immoo yoo akka kiyyatti gogaansa naacha ta'e taate malee namni kun kaasuu waan sodaatuuf hin kaase tokko kana. Lammaffaan akeekni ittiin deemnu ifaan ifa ta'uu waan qabuuf fafakkeessaa wal sobaa uummata kana sobaa deemuu hin qabnu. Kanaaf nu akka paartiitti irratti marreennee ejjennoo fudhanne, ejjennoo dur qabnu kan irra deemnee mirkaneeffanne waan qabnu, uummata kanaaf kan ta'u, saba kanaaf kan fayyadu, sirna federaalawaa dimokiraatawaa kan uummanni Oromoo fi sabaaf sablammoonni qeefii irratti ittiin bulchan, biyya immoo waliin bulchan dhaabuu qabna kan jedhu yaada dhiyeessinee jirra jechuudha. Kana irratti hiriyoonni kiyya dhukkeen irraa kaasaa jiru. Kuni bareedaadha. Barbaadeetiin jechuudha. Now we are talking. Amma Oromoo keessatti, amma Oromoon waa'ee Oromoo haasawuu eegalee jira jechuudha. Mana hidhaa keessa teenyee wanni ilaalaa turre, Oromoon waa ofii dhiisetti waa'ee ormaa laala. Waa'ee ormaa haasaa ture. Maal nu rakkoo dhabneeti? Maal nuti rakkoo dhabneeti? Namni keenya dhumaan jiru ka dhumaatii ormaa ormaa boo'uun gaarii. Ofii boo'uu qaba namni. Qabsoon teenya dagamtee, rakkoon uummata keenyaa dagatamee, qabsoo ormaa, goonni keenya dagatamee, goota ormaa lalisuu irra turame namni. This is not acceptable. Sabni guddaan akka Oromoo dhimma isaa mari'achuu qaba. Oromoof dabartu malee nama biraatiif naannoo sana hin dabartu. Kanaaf mariin amma godhamaa jiru, dibeetiin amma godhamaa jiru, lolli amma lolli jecha amma godhamaa jiru saba kana ni fayyada malee miidhu hin sodaatinaa. Sirriitti debate goona itti gadi buune. Issueleen hedduun bayaa jiran. Kanarraa kaanee mariin amma godhamaa jiru marii constructive ta'e. Namoonni hammi tokko miiraan deemanii wal qoqqocoluun jiraachuu danda'a. Tana daran illee keessa dabarre beektu miti, baroota 2011, baroota 2001, 2003, 2004 dabanat Paltalk oo dargoggooyyii taate malee nu warri dulloomin beekna. Tana caalaa keessa dabarre, qaramne keessa dabarre jechuudha. Ammallee confusion keenya keessa ni baana. Kanarraa ka'uun yaadota lamaa tokko dhiyeesseetiin waltajjii isiniif kenna. Mariin ammaa kun maalirraa ka'aa? Confusion, afaan fajjiin amma uumamee waggoota lamaan sadan afran dabre kana uumamee kun maalirraa ka'e? Afaan fajjiin jira. There is a confusion waggoota afran dabre kana keessatti. Confusion santu amma mariidhaan dhooyaa bayaa jira. Confusion kun maalirraa ka'e jennee waggaa laalle if duuba deebi'uu qabna. Waan qabsoon teenya keessa dabarte tokko tokkoon xiqqoo haa dabarru ilaalla. Qabsoon teenya Haayila Sillaasee irratti eegalte. Zamana Haayila Sillaasee san, waggaa Haayila Sillaaseen kufu, qabsoon teenya 75 hamma 79tti confusion akkanaa kana keessa seente. Maaliif? Yeroo Haayila Sillaaseen dhufee lafa qonnaan bulaaf deebisu, amma hoo jecha maal irratti, akeeka kam irratti, hedduus nu jalaa nyaatee qabsoo teenyas xiqqoof duuba deebise. Kanarraa ka'a. As dhiibaa darguun ni kufe. Darguun ni kufe. 91 ni dhufe. 91 hoggaa dhufu gaafiilee Oromoo ijoo ijoo fakkaatan, ijoo ijoo ta'an akka deebisuu fakkeesse. Hubadhaa, darguunis lafa guutuutti hin deebine, nan deebise malee haga tokko deebise. 91 Mallasaan dhufetti gaafii Oromiyaa jiru naannoo Oromiyaa akka dhaabattu hayyame. Gaafii qubee ni deebise, afaan Oromoo ni deebise. Gaafii eenyummaa ni deebise. Kunis qoqqoodama fide. Fakkeenya tokkoon, barruu tokko dur kan inni isaan darraabs tokko warri agartan, Transforming Oromo Movement kan jedhu, I think 2009 moo 2010 kan hin barreesse. Tarsiimoo qabsoo qeerroo kan itti baafne jira, barruu gara fuula 40 amma iccitiin qabu dubbisuu dandeessan. Barruu san keessatti wanni nan kaa'e tokko ture. 91 irraa kaasee haga tarii 2010 boodaatti hawaasa keenya keessa afaan fajjii fi falmiin guddaan, murnummaan guddaan dagaagee deemaa ture. Maddi isaa maali yookaan jettan, 91tti gaafiin Oromoo gamisni deebi'ee gamisni waan hafeef. Gamisni deebi'ee gamisni hafe. Fakkeenya tokkoon kenna barumsa keessatti. 92 fudhadhaa. Sochii Oromoo Galaasaa Dilbootti hooggana. Uf duba deebi'a. 75 Taaddasaa Birruuti fuulli isaa. Yookiin immoo 67tti uf duba deebi'aati yeroo amma Taaddasaan faan dheeraa dhaqan. Taaddasaan dheeraa dhaqee alagaa jalatti bulaa jirta, alagaan si saamaa jira, afaan keetii fi aadaa kee si ukkaamsaa jira yoo jeeni qonnaan bulaan dheeraa, qonnaan bulaan Arsii fakkeenya baay'een barbaadu. Maaliifi siisoo fi irboo safara. Maaliifi mana murtiitti bakka araddaatti simaa baloo dubbata. 92 Galaasaa fuutanii dheeraa yoo geessitanii waanuma Taaddasaan jeessan yoo inni kaja'u taate uummanni hin dhaga'u. Maaliifi shinaabbaaccoo difaanbaachoon achii irboobsisoo guuraan jiran. Maaliifi simaabiloon hin jiru afaan isaatiin kalee afaan ormaatiin dhiitama amma afaan ormaatiin dhiitamuu eegalee jechuudha. Na hubattu? This confusion is very important. Gaaga'ama crisis qabsoo Oromoo keessatti 92 irraa kaasee probably hanga 2014 qabsoon qeerroo eegalutti gaaga'ama mooraa qabsoo Oromoo keessatti uumamteef 91 akkaataan itti mootummaan deebii Oromoo gaafii Oromootiif deebii itti kenne murteessaa ture jechuudha. 2018 waggaa fudhanne ammas challenge biraa keessa seenne. Qabsoon Oromoo dhiibee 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 sirnicha kuffise. Amma rakkoo guddoo seenne. 75, 74, 91 orma irratti qabsoofne kan aangoo irratti deebi'es orma. Sirni cunqursaa kanuma ormaati jechuudha. It is an oppression, repression by the other. By the other. 2018 orma irratti qabsaa'uu akka hin dandeenye taane. Keenyumatu mataa mootummaa qabate jechuudha. Maaliin jechuun jira? Hariiroon mootummaa Itoophiyaatii fi hariiroon uummata Oromoo jijjiiramas itti fufaas deemte waan ajaa'ibaati. 75 jijjiirama dhufe lafti amma tokko Oromoof hin deebi'e. Oromoo fi mootummaan garuu diina ta'anii itti fufan. Oromoon security threat Ethiopian state ta'ee itti fufe. 95nis. 91 shoora qabsaa'ota keenyaatiin fi saboota birootiin sirni darbuu kufe. Gaafiin Oromoo hamma tokko hin deebi'e. Irraa sharafamee deebi'e. Miidhamtee? Dargaggeessa waan taatu mataa jabaa qabda. So, sirriitti akkana hubattan hin barbaada. Maaliif this is fundamental gara fuulduraa yoo adeemtu taate waan kana hubachuu. Hariiroo the relationship between Ethiopian state and the Oromo continue to be securitized despite so many changes. 95 lafti deebinaanis diinummaan mootummaa Itoophiyaatii fi ka Oromoo hin jijjiiramne mootummaanis Oromoo akka diinatti ilaalu Oromoonis mootummaa akka diinatti ilaalu itti fufe. 91 gaafii silaa ijoo Oromoo jedhamu hammi tokko hin deebi'e garuu Oromoonis mootummaa akka diinatti ilaalu itti fufe mootummaanis Oromoo akka diinatti security threat itti ilaalu eegale. Itti fufee jechuudha. Jijjiiramni jira beekaa. Hamma tokko lafti deebite. Hamma tokko gaafiin afaaniif gaafiin naannoo deebi'e 91. 2018 orma qabsoomne orma ofirraa kaafne keenya ol baafne. Down down wayyaane jennee eega jala buufne booda amma nama keenya tongoo qabate. Yet hariiroon Oromootii fi mootummaa Itoophiyaa diinummaadhaan itti bu'e. Kun wanni Dr. Gammachuun jedhu rakkoon Itoophiyaa Oromoodha rakkoon Oromoo Itoophiyaadha jedhu kanarraa ka'a jechuudha. Kana erga ta'ee gara fuulduraa naanna'uu irratti waan kana sirriitti hubatanii fireem gochuun barbaachisaadha. 91 fakkeenyaaf akkaataan sirna olaantummaa Amaaraa irratti itti qabsoofne sirna olaantummaa murna Tigraay irratti itti qabsaa'uudhaaf hin hojjetu ture tarsiimoon isaa. Maaliifi naan jedha. Sirni san duraa darbuu duraa kaasee hanga Haayila Sillaasee irra ture direct rule hordofaa ture. Ormatu qe'eerra dhufee uummata bulchaa ture. Direct rule ture. More French style ture. 91 booda ka dhufe sirni Mallasaa immoo indirect ruleidha. Keetummaan si saama ifii siin saamu. Sirni Haayila Sillaasee directly qabalee hamma gandatti sirna gad diriirsee extractive exercise hojjeta ture resource buqqaasuudhaaf. Sirni Wayyaanee immoo tooftaan sun waan hin hojjetiniif nama gahaas ka Oromiyaa guutuurra qubachiisu waan hin qabneef gaafii Oromoo hamma tokko hin deebise. Garuu dantaan isaa guddaan aangoo fi qabeenya waan tureef qabeenya immoo jallaa nu keessaa filateen saamuu fi dhiituu ajjeesuu itti fufee jechuudha. Indirect rule itti deeme. Kanaaf tarsiimoon keenya kan hanga 91 fayyadamaa turre tarsiimoo direct rule yookiin immoo sirna bittaa kallattiidhaa kan alagaa irratti kan bocame ture. 91 booda immoo tarsiimoo keenya jijjiiruu qabna ture. Tarsiimoo keenya jijjiiruu qabna. Tarsiimoo keenya jijjiiruudhaan tooftaaf tarsiimoo sirna gita bittaa alkallattii ta'e indirect rule ta'e itti qabsaa'uuf nu baasuu qabna turre. Kana gochuu irratti hin danda'amne. Marii fi qoqqoodamni ABO keessa seene kanarraa dhufe. Fast forward to 2018. Laaftutti hin ilaalinaa. Akkaataa sirna amma duraa sirni amma immoo fundamental jijjiirama guddaa jira. Hubadhaa isin jee hiriiroon mootummaa Itoophiyaatii fi the state Ethiopian state fi Oromoo diinummaa irraa hin jijjiiramne. Garuu akkaataa humni aangoo qabate itti bitu tarsiimoon mootummaan the state, the way the state treats, tries to handle the Oromo question, strategiin isaa jijjiiramaa dhufe. 2018tti nama keenyatu aangoo qabate. Dura hamma san duraatti gita bittaa ormaa jala turree, kolonii ormaa jala turree, kana jechaa turree mi jiran. Amma immoo waan jibbannullee dhabne. Maaliif orma jala hin jirru? We must understand. Kana sirriitti hubachuun barbaachisaadha. Gara fuulduraa deemne yoo jennu taate dubbiin 2018 booda hariiroon sirnichaatii fi uummataa diinummaa ta'ee itti fufus tooftaaf tarsiimoon sirnichi ittiin deemu kan sirnoota amma duraatirraa adda ta'uu hubatuun barbaachisaadha. Takka jeen irraa bu'a. 75 sirni darbuu gaafii abbaa gaafii lafaa deebise. Gaafii belbeltuu yeroo sanii gaafii lafaa turte deebise. Gaafii belbeltuu gaafii lafaa turte deebise. Eega gaafii belbeltuu deebise maaliif Oromoo wajjin diina ta'e itti fufe? Maaliifi sababni isaa Oromoon gaafii package ta'e qaba. Gaafii sadii jenneera amma dura. Abbaa biyyummaa jalatti kan deebitu. Eenyummaa ofii kabachiisu, qe'ee ofii irratti qabeenya ofii irratti abbaa ta'u, mootummaa isaa ta'uun filachuu. Mootummoonni dhufaa dabraan garuu kana keessa takkuma qofa takka irraa nusa ishii fuudhanii deebisaa deeman. Kanaaf Oromoon gaafii deebite sanii hin gammadaa, hin dammaqa. Taafte saniif immoo qabsoo isaa itti fufa. Qabsoo isaa itti fufuun sun immoo mootummaa san ni darara. Kanaaf hariiroon diinummaa, the securitization of the relationship between Oromo and Ethiopian state continued. 1991tti gaafii ijoo Oromoon yeroo san ittiin socho'aa ture warra dura turtallee hin beektanii gaafii Oromiyaa dhaabuu, gaafii afaan ofiitiin barachuu ni deebise. Garuu gaafii guddicha tokko hin deebifne. Maaliif? Oromoon Oromiyaa dhaabbachuu barbaadeera. Afaan ofiitiin barachuu, aadaa ofii guddifachuu barbaadeera. Garuu waan tokko barbaadeera san caalaa. Oromiyaa ofiit irratti ifiin bulchuu barbaade. Afaaniif aadaa ofii ifiif guddifachuu barbaade. Kana gochuudhaaf immoo mootummaa ofii qabaachuu qaba ture. Mootummaa ofii filate. Sirnichi immoo Hamma tokko irraa kennee mootummaa kennuufi dide. Kanaaf hariiroon diinummaa itti fufe. The way the state functions is very interesting. State wanni jedhamu kun afaan Oromoo waan hin jirree fi mootummallee miti, governmentii miti, state. 2018 hoo gaafiin guddaan nuti oofaa turre sirni alagaa kufuu qaba. Sirni Oromoo dhufuu qaba jennee deemne. Inuma dhufe. Nama Oromoo aangoo irra nu kaa'e sirnichi. Sirna Oromoo garuu ijaaruu hin dandeenye. Maaliif Oromoon kan gaafate ormi akka nurraa ba'u barbaanne irra garuu nama nu barbaanne, nama nu filanne, sirna nu filanne kan nu bulchu barbaanne. Sirnichi abbaa irree nu kenne jechuudha. So unfortunately hariiroon mootummaa Itoophiyaatii fi uummaticha jidduu jiru hariiroo diinummaa ta'ee itti fufe. Kana sirriitti hubatanii deemuun barbaachisaadha. Akkamitti haa deemnu? Bakki irraa ka'uu qabnu tooftaaf tarsiimoon mootummaa Itoophiyaa, Ethiopian state jijjiiramuu isaa. Akka duritti alagaa irratti, orma irratti qabsaa'aa akka hin jirre, keenyuma irratti akka kalee agaaziin hin jiru, sirni darbuu hin jiru. Amma kan jiru keenyumatu keenyaan wal lola jechuudha. Kuni nama baay'eedhaaf liqimfamuu diduu danda'a. Miti. The state has reinvented again using our own men and women. Haala kana keessatti fuuldura Oromoo yoo carefully deemuu baanne waggaa 20 wayi qisaasne jijjiirama sirna darbuutirraa gara wayyaanee dhufe san sirriitti hubannee tarsiimoo jijjiirama saniin madaalu baafnee deemuu dadhabuu keenyan gara waggoota 20 wayi qisaasne. Boodarra kana hubannee tarsiimoo saniin gitu. Tarsiimoo saniin gitu keessaa tokko ni yaadattan. Tarsiimoo saniin gitu keessaa tokko qabsicha gara magaalaa galchuu. Qabsicha gara lafaa fi riisoorsiidhaan wal qabatu middle class ta'ee wal marjii godhe kanaan wal qabatutti jijjiiruu ture. Bal'aadha, yeroo biraa kitaaba keessatti barreessee waan jiru ni agartan. Amma hoo sirna abbaa irree alagaa irratti qabsaa'uunii fi sirna abbaa irree ofii irratti qabsaa'uun tarsiimoo adda addaa hordofuudha qaba. Har'a xiqqoo theoreticaliin ta'e dheengadda ijoollee dhaabsisaan ture bakka biraatti. Sirna abbaa irree ormaa jechuun nama alagaa laga gamaa dhufee waa si jalaa fuudhe yookiin immoo si miidhe. Abbaan keetis, adeerri keetis, obboleessi keetis si wajjin ka'eet reebee ari'ee yoo barbaachisaa ta'e ajjeesee haaloo sii ba'a. Tokko ta'e jechuun maatiin kee. Orma kaasu. Sirna abbaa irree ormaa akkasiin irratti qabsaa'aa ture. Sirna abbaa irree mataa keetii jechuun immoo nama jallaa, obboleessa kee jallaa jechuudha. Obboleessi kee jallaa yoo si falate yookiin immoo hatee yoo si miidhe si araarsuudhaaf waan saame si deebisuudhaaf maatiin si bira dhaabachuu danda'a. Caccabsee daaree akka godheen haaloo irraa baay'ee jette garuu maatiin kee bakka lamatti baqaqa. Haateetiif abbeetu waliin ta'an. This is fundamental, laafututti ilaaluun barbaachisaa miti jechuudha. Akka kalee deemneen, karaa kalee deemneen deemne jennaan we will go to a very dangerous path. Tokkoffaa, tokkummaa Oromoo rakkoo keessa galcha. Maatii keessan beektan, maatii keessan namni lama wal lollaan haga fedhe tokko jallataa tokko qajeelaa haa ta'u. Maatii addaan baqaqsa. Oromiyaa keessatti maatiin Oromoo adda baqaqee jira amma. Oromoon keessattuu baay'ee bifa nama gaddisiisuun sheexana kana godhaa jiru hin beeynu, keessattuu Wallagga keessatti, Shawaa Lixaa keessatti, Shawaa Kaabaa keessatti, Gujii lamaan keessatti nama jajjabaa qofatu ajjeefama. Jaarsa jabaa, abbaa qabeenyaa jabaa, barsiisaa jabaa kan nama walitti fiduu danda'u. San qofaa miti. Walajjeechaan ta siyaasaa bira dabartee kan dhuunfaa ta'aa jirta. Personalized violence is coming. Humni lachuu akkuma kaleessi jee Oromoof hin dhaabadhaa jira. Warra bilxiginnaa akka fagoo laaltan kanaaf yoo itti siitanii laaltan, warra siyaasaa osoo hin ta'in keessattuu warra qawwee harkaa qabu, warra kaan laaltanii, Oromoon aangootti dhufeera. Pay attention to this. Oromoon aangootti dhufeera. Dhiiga meeqan aangootti dhufne? Haa toltu haa baddu. Amma gadhiifnan ormatu gara biraatii dhufee qabataa. Kanatti hin deebinu, kanaaf lolaa jirra siin jedha. Obboleessa isaatiin lola beeku. Waraanni bilisummaa Oromoo bosona jiru immoo qabsoon Oromoo butamteerti. OPDOn alagaatti galtee nama keenya miidhaa jirti. Cabsuu qabnaa jedhee lola. Lama ta'ee wal cabsaa jira. Kuni wal mo'achuudhaaf baay'ee ulfaata. And I don't believe it's a winning strategy. Warri mootummaas yoo dhuguma hundallee ta'uu baatu, yoo dhuguma Oromoo ajjeesuudhaan, ilmaan Oromootiin wal loluudhaan, ilmaan Oromootiin wal rukutuudhaan, amma yeroo tokko tokko waan hogganni Oromiyaa bulchu tokko hoggaa gadi ba'ee shani ammanaa damassasne jedhu nama dhaga'ama. Maaliif obboleessa isaati kan inni fixe? Vice versa gara kaanitti sogaatu. Namummaa qofaa miti, obbolummaa qofaa miti kan inni jechaa jiru. Maatuma isaa adda baqaqsaa jira. The Ethiopian state has found a new way ammas akkaataa itti perpetuationii Oromoo irratti gootu kan ittiin fufaa jirti jechuudha. Kanaaf marii bal'aa gaafata. Challengeiin amma Oromoon isa mudataa jiru ta amma duraa irra jabdu. Maaliifi ta amma duraa ta alaat turte. Ta amma duraa ta alagaat turte. Ta amma duraa ta ormaat turte. Amma ta mana keessatti. Rakkoo mana keessaa immoo mana keessatti fixatan. Kanaaf ho'iwaataa turre. Rakkoon mana keessaa tuni mana osoo isin hin diine, isin akeekkachiisuun barbaada, isin kadhachuun barbaada. Mana kana osoo hin diine, mana waggaa 50 kana utubaa bakka tokko, dagalee bakka tokko, lafee teenyaan dhiiga teenyaan walitti qabnee haga tokko ijaarree yeroo kabaan nu hafu kanatti ilmaan mana keessa wal loluu eegalte kana osoo manni kun hin diigamne fala itti barbaaduu baannaan rakkoo guddaatu uumama. Bilisummaan barbaannu biyya teenya irratti abbaa biyyaa ta'u, qabeenya keenya irratti amma barra Wallaggaa fi Shawaa Lixaa keessatti hiraara irra ga'urraa uummanni zabanni wayyaanee osoo nu deebi'e jechaa jira. Ni beektanii maatii keessan. Yoon soobee gadhaa gaafadhaa. The anarchy, lawlessness. Kanaaf wanni waa'ee nagaa haasayaa jirruufis mootummaa jaalannee yookiin woboo jaalanneeti miti. Wotaaddarri wotaaddaraa walaa fixu sun rakkoo hin qabu. Consequenceiin isaa itti aanee wanti dhufu baay'ee waan nu sodaachisuuf. Qabsoo Oromootitti illee gufuudha malee gara fuulduraa waan hin tarkaanfachiifneef. Oromoon kan qabsaa'e hiyyummaa keessaa ba'uudhaaf, mootummaa isaa ta'u filatee abbaa irree jalaa ba'uudhaaf, qe'ee isaa irratti nagaan ollaa wajjin nagaan qotatee daldalatee jiraachuudhaaf. Har'a garuu warri godinoota xiqqoo nagaa qabdan irraa, nagaa qaban irraa dhuftan illee hedduun booninaa. Ibiddi kun bakka hunda ol gahaa jira. Mana hunda waliin gahaa jira. Kana dhaabsisuu baannaan akka kiyyatti rakkoo guddaatu dhufa. Kanaaf akka kaafaa'uttis akka mataa kiyyaattis wanni jechaa jirru, wanni amma ta'aa jiru kun qabsoo Oromootiif gufuu guddaa, Oromummaa fi Oromiyaadhaaf balaa hamaa fidee dhufaa waan jiruuf, mootummaanis akka mootummaattis balaa bu'aa balaa guddaa waan itti fidaa jirtuuf, biyyallee qilee buusaa waan jiraniif, qilee kanarraa dhaabanii akkuma Oromoo wajjin. Wanni ajaa'ibaa Oromoon garaa walitti jabaata Oromarra. It's ironic, isn't it? Ani hedduun gammada uummata Tigraayiif isin qabsaa'uu keessaniif. Hedduun isiniin boona. Haaloo akka hin qabanne, uummata dhugumaan mirga namoomaatiif qabsaa'u akka taatan mirkaneessitanii jirtan. Uummata Tigraayiif gargaarsi dhaqaa jira, dabalee dhaquu qaba. Oromiyaa keessatti uummanni miliyoona 1.5 buqqa'ee jira. Abbaa kanaa jee namni garagalee ilaalu hin jiru. Namni tokko. Oromiyaa keessatti guyyarra namni 10, 20, 100 ajjeefamu. Loltuu miti kan isin jechaa jiru. Jaarsi biyyaa, qonnaan bulaan, daldalaan, dubartiin. Akkuma inni eeggatte Jarmanitti jee namni abbuma argeetu ajjeesa, poolisiin ni ajjeesa, kun ni ajjeesa, kun ni ajjeesa. Eenyu du'e? Eenyutu ajjeese? Maaliif ajjeefamee hin jiru fuudhanii numa awwaalu. Namni desensitize ta'aa dhufe. Kun immoo fuulduree keenya irratti rakkoo guddaadha uumaa. Kanaaf hamma dandeenyetti humnoonni jiran waan mana keessaa kana sirriitti naa jabeeffadha. Akkatti namni keenya orma caalaa walitti garaa jabaatu. Lola ormaa araaraan fixanii, wal lola orma wajjin qaban araaraan fixan. Ka ilma ayyaa wajjin qaban immoo qawween fixuu barbaadan. Waay! Kanaaf kanuma jechuu barbaada. Inaas hojii garuu nan mirkaane buna kanan si'a. Galatooma carraa isiniif kenna. Gaariidhaan booda sagantaa keessa fixaati. Deebiin ta'a moo isin ta'a? Hedduu galatoomna Jawaariin. Ansilaa jalqaba irratti akka waa'ee Hacaaluutii fi yaadannoo gochuudhaaf dura dursa godhe maaliif baay'ee ofii kootii sagantaa mataa kootii daqiiqaa muraasaa ta'uu barbaada waan ta'eef ammatti hin qabadhee tureni. Kanaaf yoo na gargaaraati irra deebinee al tokko ol kaanee Hacaaluu yaadanna daqiiqaa tokkoof. Galatooma ta'a. Akkuma hundi keenya yaadannu Hacaaluu aartistii baay'ee jaallannu, aartistii baay'ee kabajnu, Oromoodhaaf Hacaaluun eenyu akka ta'e walitti himuun nu barbaachisu. Kanaaf yeroo Hacaaluun ajjeefamu an akka dhuunfaa kootti baay'een itti miidhame, itti dhukkubsadhe. Amma har'aatti waan sammuu koo fudhachuu hin dandeenye ture. Baay'ee itti dhukkubsadhe jechuudha Hacaaluu du'uusaatiin. Hacaaluu du'uusaa qofa osoo hin taane immoo Hacaaluu booddee wanta ta'e sun hundumti isaa ol qabatee baay'ee nama itti miidhameedha akka dhuunfaa kootiitti isinii jechuun barbaada. Itti fufee carraa akkanarra walgahii kana sitti geggeessuu fi carraa kan naa laattanii hawaasa Osloo hedduu hedduu keessan hedduun isin galateeffadha. An Osloo miti kan hin jiraadhu, an kan hin jiraadhu Vestlaandii naannoo Luuster Kommune iddoo jedhamu jiraadha. Kanaaf yeroo baay'ee sababiin as dhufee sagantaa tokko tokko hojjedhuuf namoonni baay'een waan Osloo jiraadhu fakkaata garuu Osloo jiraadhu achiin jiraadha. Kanaaf waa'ee Jawaarii yeroo sana baay'ee maaliif akka Hacaaluun ajjeefame Jawaariin yeroo sana maaliif akka inni maal hojjechaa akka inni turee fi walumaa gala qabsoo Oromoo hooggana Oromoo rukutuu waan turee fi hundumti keenya nagaatti dhabneerra. Keessi keenya nagaa gosa lamatu jira, nagaa external peace, internal peace jira. Keessi keenya hedduutti miidhameera jechuudha wanta yeroo sana ta'e irratti. Kanaaf an akka dhuunfaa kootti baay'een itti miidhame, garuu Waaqayyoo isa kan hundumaa dabarsee Jawaaris hidhaa hiikamee har'a nu gidduutti akkasitti argamuu isaatii fi Waaqayyoon baay'een galateeffadha. Waan hin dubbachuu barbaadu ani yeroo hiriira sitti ta'aa ture yeroo Hacaaluun ajjeefame sana keessa as dhufee hiriira irratti hirmaachuu hin dandeenye. Akkasumas immoo dhufee firii Jawaar Mohaammed illee jedhee hin beeku. Kanaaf Jawaariin dhiifaman gaafadha. Garuu waan tokkoon gochaa ture. Waaqayyoon kadhachaa ture. Ijoollee koo wajjin iskaayippiidhaan ijoollee koo biyya jiru isaanii wajjin waggaa kana guutummaa Waaqayyoon kadhachaa ture. Waaqayyo immoo har'a deebii nuu deebisee akkasittiin Jawaariin ija fooniitiin arguu kootti baay'een gammadaa Waaqayyoon naa galateeffadha. Waan jechuu barbaadu tokko yeroo sirba Hacaaluu keessaa maal mallisaa kan jedhutu jira. Yeroo baay'ee dheengadda dhiyoo kana namaa wajjin otoo haasofnu maaliif waliin gallu maali rakkinni keenya maalidha maaliif Oromoon waliin galu maaliif waggaa hamma kanaa obboleessuma koo wajjin illee walii hin galu jedhe. Achi booddee wajjin haasofnee rakkootu jira. Rakkoo sana immoo akka itti furruu irratti rakkinni jira. Namni by nature namni hundumtuu tokko ta'uu hin danda'u. Namni hundumtuu adda addaa kennaa adda addaa qaba akka adda addaatti yaada. Namni kun hundumtuu tokko ta'uu hin danda'u. Garuu akkatti waan dhuunfaa keenya dhimma keenya bakkaan gaanne garuu waan waloo irratti immoo waan walitti nu fidu jiraachuu danda'a. Egaa akka ani waan ani ilaalaa ture keessaa akkuma beektan akkuma yaadattan waggaan darbe kuni waggaan 2020 duraaf booddee baay'ee jijjiirameera haalli addunyaa jijjiirameera kan Afrikaa jijjiirameera kan biyya keenyaas jijjiirameera kan Itoophiyaas jijjiirameera kan Oromiyaas jijjiirameera waa hedduutu jijjiirame. Maaltu jijjiirame akkuma beekamu dhibeen koronaa waan hedduu gaaga'eera. Inni kuni addunyaa kun hagam walirratti hirkattee akka isheen jirtu addunyaan kun yoo gar tokko miidhame inni tokko akka dhukkubsatu yoo akkuma qaamni keenya iddoo tokko yoo qanxoorne qaamni keenya guutummaa dhukkubbiin nutti dhaga'amu addunyaan kun nagaan ishee dinagdeen ishee hawaasummaan ishee fayyummaan ishee hundumtuu walitti hirkatee jira. Kanaaf inni kun addunyaa keenya irratti rakkoo jijjiirama hedduu jira bara 2020 kana booddee akkasumallee erga lolli biyya Awurooppaa keessatti eegale illee waan hedduutu jijjiirame jijjiirama gurguddaa jira. Inni kun jira. Gaafa immoo akka Oromootti gara kan keenyaatti deebinu Oromoon waggaa hedduu qabsaa'eera. Bu'aa qabsoo isaatiis argineerra. Ani mataan koo bu'aa qabsoo Oromooti. Har'a akkasitti isin dura dhaabannee akkasittiin haasa'uu danda'uun keenya bu'aa qabsoo Oromoo keessaa ani mataa koo nama tokkodha jechuudha. Hundumti keenya iyyuu kanas jirru hundi keenya bu'aa qabsoo Oromoo irraa dhufne jechuun hin danda'amu. Kanaaf waan jechuu barbaadu akkuma Hacaaluun jedhe maal mallisaa jedhe sirbee mallisaa maal jechuun furmaata barbaadudha. Mini hinduun tokkoon du'aa tokkoon ajjeesisaa maal mallisaa jedhe furmaata barbaachuudha. Maaltu fala ta'a kanaaf isa jedhu jechuudha. So furmaata tokko barbaaduu dura immoo koozii rakkoo sana duuba maaltu jira maaltu rakkoo sana fi uume isa jenne gaafa deebinee ilaaluutu nu barbaachisaa jechuudha. Ani akka ilaalutti akkuma Jawaaris kanaan arga dhufeeti amma Awurooppaa keessaa imala galatoomaa kanarratti haasa'aa jiru ilaaf ilaameedhaan Oromoon rakkoo isaa akka furachuu qabu irratti isa kanatti nama mallisaa haasa'uudha. Rakkoo adda baafachuudha. Rakkoo sana erga adda baafannee booddee immoo rakkoo sanarraa kan ka'e immoo miidhaa maaliitu uumame Oromoo irratti rakkoo sana xiinxaluu rakkoon sun immoo akkamitti furmaata argata isa jedhu irratti hojjechuu barbaachisaa jechuudha. Wanta Jawaar fa'aa asitti imala galatoomaa kanaan dhufanii fi fala barbaaduudhaaf jechuudha. Falli isaa immoo nama biraa yookiin qaama biraa bira jiratu hin ta'in anaaf isin bira jira. Tokko tokko keenya bira jira. Qaama Oromoodhaaf hin qabsaa'a. Oromoo fooyyessa, Oromoo jijjiira jedhu bira jira jechuudha. Egaa wantooti rakkoo uuman akka addunyaatti wantoota gurguddoo sadii jira. Tokko kan addunyaa kana nagaa dhowwu waan sadii jira. Tokko addunyaa keenya namni kan inni konfliktii yookiin immoo walitti bu'uu danda'u waa sadii yookiin amantii irratti yookiin bulchiinsa yookiin immoo gavarnaansii isa jennu irratti akkasumas immoo siyaasa. Oromoon amantiidhaan wal dhabee hin beeku. Wal dhabee beekaa Oromoon amantiidhaan? Wal hin dhabu Oromoon amantiidhaan. Bulchiinsa governanceedhaan wal dhabuu danda'a. Sirna bulchiinsi yeroo jennu immoo bulchiinsi kan mootummaa qofa osoo hin taane bulchiinsi kan mana keessaa akkuma Jawaar amma dubbataa ture kan obbolootaa kan maalii jedhee governance keessa kan obboloota kan maatii jiraachuu danda'a. Kan biyyaa jiraachuu danda'a. Kan institutionii adda addaa jiraachuu danda'a. Inni kan biraan immoo siyaasadha. Siyaasi walitti nu buusa, eeyyee walitti nu buusa. Maaliif walitti nu buusa? Competitioniidha. Natureiin siyaasaa powerii aangoo fudhachuudha waan ta'eef competitioniidha. Compete wal godhachuudha. Namni aangoo qabachuudhaaf compete wal godhachuudha. Competitionii kana keessatti walitti bu'iinsi hin dhufa, eeyyee walitti bu'iinsi hin dhufa. Maaliif siyaasa aangoo ilaallata waan ta'eef aangoon immoo addunyaa kanarraa immoo the most scarce resource addunyaa kanarraati powerii namni aangoodha. Aangoon salphaatti hin argamu jechuudha. Kanaaf wanti walitti nu buusu jechuudha. Kanaaf egaa wal yeroo conflictiin uumamu immoo okay, yeah. Kanaaf kun immoo maalitti adeema gaa rakkoo uumaa rakkootu uumamaa deemaa jechuudha. Kanaaf rakkoo kanaaf fallisaa maal akkuma sila Jawaar kaasee maal mallisaa kan jedhu suni maal mallisaa furmaata ilaaf ilaameedha. Conflictii manage akkatti goonuu baruu qabnaa, barachuu qabnaa. Conflictii management styleiin immoo gosa adda addaa jira. Tokko akkamittiin furuu dandeenya, akkamittiin rakkoo keenya furuu dandeenya, akkamittiin furmaata barbaadu dandeenya seetuu fi tokko yeroo conflictiin uumamu akkaataa nuti itti rakkoo uumame sana furuu dandeenyu kallattii waan shantu jira. Inni tokkoffaan rakkoo sana amananii fudhachuu. Yoo namni lama walitti bu'ee rakkoo sana ani balleesseera yoo jedhee yookiin immoo nan galchu yoo jedhee dhiisee inni kun yookiin akkasittiin accommodate godhanii yoo bira darbanii jechuudha. Inni lammaffaa immoo compromise gochuu danda'u, kennanii fudhachuu. Compromise jechuun lachuun gammachiisu garuu immoo inni tokko lachuu 50% 50% kan gammachiisu jechuudha. Inni kan biraa avoid godhanii dhiisu, nan galchuu, rakkoo kana furuu nan ilaallatu, nan galchu jedhanii yoo dhiisan immoo inni kun immoo dhimma sana nan ilaallatu jedhanii dhiisu jechuudha. Inni kan biraan akkuma isinitti hime competitioniidha. Siyaasa keessatti competitionii yeroo hundumaa conflictiitu jira. Yoo wal dorgommii jira ta'e walitti bu'iinsi uumamaa hin dhufaa jechuudha. Inni kan biraan ittiin ilaaf ilaameedhaan walitti furmaati barbaadamu collaboration yookiin immoo wal ta'uudhaan fala barbaadu rakkoo waloo sana irratti jechuudha. Inni kuni baay'ee kan fudhatama qabudha jechuudha. Rakkoo waloo waliin qaban sana furmaata barbaaduudhaa fi wal ta'uun, wal hubachuun, wal dhaggeeffachuudhaan rakkoo Oromootiif fala barbaaduun isa kanadha. Isa kana keessatti ilaaf ilaameen isa kanadha. Kanaaf Jawaar turtii isaa keessatti booda irratti gaafa gaafii keessan gaafattanii waan fuulduratti fala ta'uu danda'u, furmaata barbaaduu danda'u kana irratti xiyyeeffannee wal taanee waa imala galatoomaa isaan deemaniif kana akka kaayyoon isaanii milkaa'u galma ga'uu fi isa kana irratti hojjechuu qabnaan jedha. Waan na dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Kanatti fufee koreen galii maddisiisuu imalli galatoomaa kuni akka inni milkaa'uu fi koreen asitti ba'anii asitti dhufanii sagantaa kanatti fufu. Kana booddee Jawaar fa'aa boqonnaa fudhachuu danda'u fakkaata. Ibrahim.